Bu'ura waa hundaati. Yoo diin jiraate wanni hundi jiraachuu danda'a. Yoo diin dhabame immoo ilmi namaa waa hundaanuu zeeroo taya. Jechuudha irraa baranne hogga sahaabaan jiruuf jireenya isaanii dhiisanii biyya hin beeynetti baqatan kana baran. Ammallee diin waa hunda dura akka ta'e, wanni hundi diin booda. Jiruu jireenyi, qabeenyi, biyyi, maatiin, gosti hundi amantii booda jechuudha duuba. Sahaabonni biyya dhiisanii, maatii fi dhiisanii, qabeenya fi dhiisanii, shanyii fi dhiisanii diin isaaniitiin baqatan jechuudha. Wayta isaan Rabbi filatan jiruuf jireenya duniyaa dhiisanii, biyya fi dhiisanii, gosa fi dhiisanii Rabbi filatan, yeroo muraasa Rabbiin deebisee biyya sanii fi gosa isaanii sanitti isaan deebisee biyya sanillee isaan dhaalchise. Inna alladhii farada alayka alqur'aana laraadduka ilaa ma'aad. Rabbiin Qur'aana sirratti buuse biyya Makkat si deebisuuf jiraata jedhe. Sahaabaan sababaa guyyaa duraa diin filatuu saniitiin Rabbiin deebisee biyya sanillee dhaalchisee, ummata sanillee isaan dhaalchisee, ganda sanittillee isaan deebise. Warri immoo gaafa san biyyarraa isaan ari'ee biyya filate, biyya sanis dhabee ganda sanis dhabe duuba. Namni Rabbi filate abadan Rabbiin lafa isan kaa'u. Amantiin bu'ura malee damee dhaame. Amantiin tirfiidhaami. Amantiin jiruu ilma namaatiif nama itti amaneef murteessaadha. Akka zamana tokko amantiin qamisaa, abbaan qamisa koota yeroo fedhe kaayetuma yeroo fudhe fuudhee kaayataa nuun ja'an gaaf tokko. Amantiin koota jaakeeta yeroo feete ni fannifta, yeroo fuute fuutee kaayattaaya. Akkamitti jechuuf ni sodaanne yeroo san. Jarri sun nama hin dhiisu. Gurra si micciiran. Ni sodaanne. Ni sodaanne. Jibbe roorroo jenne, garuma keessa boonye, garaa keessatti aanne, akkasuma liqimsine duuba. Waan si ajaa'ibsiisu irraa. Waan san Toomaatti arraabne. Biyyi teenya Toomaa sitti arraabna, siin kutee beeki gaalli siin. Amantiin jaakeetaa nuun jedhanii bara. Jaakeeta kan kee numa fanniftaa, hogga feete fuutee uffattaa. Amantiin bu'uura hundaa waan taaneef baqa sahaabaa tanarraa barannee taakka ji. Talamaanii diinni ambiyoonni, amantiin ambiyoonni ittiin ergame bu'urri siidhaa tokko ta'uutu. Kanuma kanaame namni beekaatuma ka jallates jallate malee, abbaa keenya, nabiyyii keenya angafa Nabi Nuuh irraa kaafnee ilaa quxisuu Nabi Muhammad ga'uu sallallahu alaihi wasallam sansalanni amantiidha akka tokko ta'eetu. Kana Imaamu Najaashiin rahimahullah jala sararee mamii takka malee, odoo jarri guruuri'uu kanuma kanaami dhibba guruuri'aa ooltan malee dubbiin tanuma jee jala sararee akka amantiin takka taate hime duba. Almaliku Najaashi rahimahullah. Sadaffaan, namni muslimaa tokko yeroo rakkoon isa mudatte nama muslima hin ta'in tokko jalatti dheeysuun ni dandahama jechuu agarree baranne. Hadiisa kanarraa, qissaa kanarraa, waan dalagame kanarraa baranne. Ummanni sahaabaa wayta muslimtoonni Makkarraa baqatanii mootii nasaaraa tokko jala dheeysan, kanuma karaa bakka nagayatti arkatan jala dheeysan, tika ummata nama musliman ta'inii jalatti rakkoo yoo isa mudde, namni muslimaa tokko akka amma sahaabaan mudate kana mudate caayaa kana jala dheeysee jiraachuu ni dandaha jechuu. Hijraan ammoo gaafa san Makkas waa biyya islaamatiimi. Hijraan biyya islaamaa, biyya muslimaa takkarraa biyya birootti silaa hijraan bayan akkana wakkanaafi bakka gaafa sanis ufiifis waa muslimaami. Kuni waan nama yaachisu hin qabu. Ammoo namni gizuma fedheewu biyya fedhellee haa jiraatu. Biyya itti amantii isaa mul'isuu dadhabe, ol baasee salaatuu dadhabe, ol baasee azaanuu dadhabe, ol baasee soomanuu dadhabe, ol baasee hajjuu dadhabe. Biyya akkasii keessaa biyya waan san itti hojjatuu danda'u tti Diin isaatiin dhiyeeffachuu numa danda'a ilaa qiyaamaan dhaabbattuutti. Bakka itti azaanuu danda'u, bakka itti salaatuu danda'u, bakka itti jam'aa salaatuu danda'u, bakka itti iida salaatuu danda'u, bakka itti amantii isaa mul'isuu danda'utti dhiyeessuun ammallee hulaan sii banumaa janiin duuba. Hijraan sahaabaan godhe kun waa hedduu of keessa qabaa gabaabinaan hangi kun gurra isin calaa'u. Jarri sahaabota wayta Najaashii bira baqate nagaya harkate. Mootii san nabillee ni faarse. Guyyaa inni du'e salaatul ghaa'ib irra salaate nabi sallallahu maata al-yawma abdun rajulun saalihun bighayri ardikum je sahaabatti labse nabi sallallahu alaihi wasallam. Arra gabricha saalihaa du'e, gabricha rabbiitu du'e. Biyya teessan kan tahin je'een nabiin nu fuudhee dirretti ol nu baasee saffii nu goosisee Janaazaa gaa'iba irra salaanne ka'anna aljanaazata beeyna eeydiinaa jan sahaabaan akka nuuf fakkaatu yeroo akkuma waan janaazan fuula keenya dura jirtu jee nabiin guyyaa san bahee salaate irratti nabii fi najaashii jidduu ergaa hedduu deddeebi'e. Ummu Habiibaa Intala Abi Sufyaan Ummu Habiibaa Najaashiitu asitti nabiif nikaa godhe. Kana kanaaf isuma as jirtu Najaashiin wakiila ta'ee nikaa godhe. Ummu Habiibaa ta booda warra nabii keenyaa taate sallallahu alaihi wasallam. Kana qofaami risaalaa hedduu isaan jidduu ergamaa ture. Hadiyyaa adda addaatii fi namoota illee safiinaatu karatti akka malee ta'een malee namoonni asirraa ergamees ni jira. Waa hedduu jidduu na deddeebi'aa ture Najaashii fi Nabii jidduu sallallahu alaihi wasallam. Akkasi Najaashiin carraa Islaamawuutis arkatee Nabiin keenya salaatu ghaa'ib irra salaate. Ololli hedduun Najaashiin Islaamawuu ni ejaa beek. Simpoozemaa moo maal janiini walgahii takka ta bara yoon hin dogoggoruu baadhe 93 hayyoonni duniyaa guutuun Maqalee irratti walgahii san teenye duuba. Ambaasiin biyya Islaamaa tokko kan hafin duuba. Ambaasiin biyya Islaamaa ka Itoophiyaa jiru hundi walgahii san irraa qooda fudhate. Xinaatiin dhiyaate. Laaphisoo ee Doktor Laaphisoo san. Laaphisoo san jaarsa san rabbiin dhiroo du'ee morma jira. Jaarsa san rabbi umrii haa dheeressu duuba. Jaarsa san waan ufii jaalatullee rabbi haa kennuu duuba. Laaphisoon sun waa dhiiraa duuba. Namni waa barate odoo akkasuma dhiira ta'ee hin fedhatu. Rakkoo amantiin qabu, rakkoo gosaan qabu, hoggu takka muftii unoo jaarsa ammaa muftii godhanne san wajji deema, hoggu takkas phaaphaasa wajji deema, lachuu isa bira wal qixa duuba. Jaarsa waan ajaa'ibaa. Taarika nu barsiisaa ture jaarsu. Seenaa Najaashii jaarsi ol dhaabbatee nu qaraa isa jaarsa sanii duuba. Laaphisoo san. Nama garii nama garii ka akka ijoolleen na dhiba garii laaphisoo irra jabaadha. Namaaf quudha namni waa beeku akkamiin gaarii immoo akkamiin akkamiin na gammachiise jaarsi sun. Waa beekaa namaaf quudha rakkoo amantii hin qabu tokkochi dhiibuu tokko hoggu takka muftii wajji nyaata hoggu takka paappaasa wajji nyaata. Tokko lachuu isa biratti. Jaarsa sanii seenaa nu qaraa isaa ture. Araba rabbi jazaa haa kafaluuf je osoo arabni misraa fi wanni jiraatuu baatu nu seenama Itoophiyaatu firii takka hin beeynu jedhu. Seenuma teenya'u isaantu nuu katabe. Guyyaa walgahii san teenye namtichi tokko walgahiin hoggaa xumuramte gaazixaa tokko irra baase. Najaashiin maal islaame ufumaa asii walii qabamanii najaashiin islaama jaan malee sunis abbuma nama amantiiti laaphisoo irra jabaadha. Baqataa san qubsiifnanuma akka waan amanee seeyanii ja'an malee mootuma Itoophiyaa keessa namni islaama hin jiru jedhan. Isaan bakka dheeysan asii duuba. Nama Itoophiyaa maal jedhaniin Habashaa bulchuutu islaamawe jechuu tanaatu du'a duuba. Laakiin dhugaan lafa jirtu, dhugaan qabatamaan lafa teessu, taarikuma abbaa fedheetis dubbisi, Najaashiin islaamawee nabiin salaatul ghaa'ib irra salaate alayhi salaatu wassalaam. Karoo kanaaf hadiisa sahiiha lafa jira kaa ijoolleen hundi qaraatu. Hin qaraane boo isin hadiisa? Ee kun akkas hadiisa bar ijoolleen illee hin qaraatu ka silaa dubartiin dhagaa daayitullee hin beeytu. Hadiisa akkasii lafa jira amanamaa duuba nuti namni nabii keenya irra amannu hin jiru sallallahu alaihi wasallam. Laakiin waan siyaasaa jecha olii gad jallisan suni bareedaadhaami. Silaa namni akkuma laaphisoo san ta'e waa hedduu gaarii. Jaarsa san. Laaphisoo miskiina wallaahi. Hadiyyaa neenyi nuun jee bar. Jaarsi hadiyyaa bar. Dhiira jaarsi. Laaphisoo quudhiif atilleen. Quudhiif. Wallaahi. Nama miliyoona tokkorra laaphisoo tokko irra caalata. Wanni nama hedduu miidhe ni beektaa dhuguma dubbatuu dhabuudha. Namni bar yoo dhuguma dubbate abbaa waan feete yaadi waan feetetti amani waan feetes deeggari laakiin odoo haquma adlii waan jedhan haqa waan jedhan odoo qabaate ilmi namaa haqaatu nama nama godhaa bar. Cubbuun zeeroo si gooti bar ji'a jalallee yoo jiraatte bar. Saniif hin jaarsi suni jabaadha siin jee saniifitu. Namni haqa adlii haqarratti hundaa'u odoo nama tokko ka muslimaa Misraa fidanillee hanga laaphisoo nu barsiisan nu barsiisu. Yoo fedhe inni sodaata inni zigaalawuu yoo fedhe sun. Laaphisoo sodaas hin beeku zigaalaas hin beeku. Hanga namtichi tokko ka Azharii dhufe taarika nama barsiisu ol dhugaa jirtu lafa kaayee nu garsiise waa'ee Najaashiitu. Nurra laaphisoo beeka. Waan si ajaa'ibsiisu. Kan hooganaame waa jiraatu laaphisoo yaasee. Jarri kun egaa amma yogga kun hijiraa bahee nama haqaati haqa saniif hin quudheefi beeku. Isaami haqa inni dalagu sanii na gammachiise. Jarri kun hoggaa hijiraa bahee nama 80 kana Qureeshin deebisuu dadhabde hanguma gandatti hafe san azzabu seente duuba. Nama tokko tokko ka gosa jabduu qabuu fi ka dhagayamiinsa hawaasa keessatti qabu ka saniin jalaa bahe malee ni azzabde. Ammoo nabii keenya hoo wa ammaa rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam nabiin faqad kaana yusalli dirree bahee salaata wa yacbudu rabbi isaa gabbara amaama a'yuni xugaat warra gartee jallataa san warra jallataa jallisaa san fuula duratti mujrimtoota san warra nama miidhu san fuula isaanii duratti salaata wayad'u allaha rabbi isaa kadhatee gabbara sirran dhoysattis wajahran dirrellee baasee nabi sallallahu alaihi wasallam laa yamna'uhu an dhalika maani'un wani takka illee isan dhoorkitu amantii isaa mul'isee dalaguu sanirraa walaa yasrifu walaa yasrifu anhu shay'un wani takka illee achiraa isan deebiftu إذ كان ذلك min jumlati tabliighi risaalatillaah ibaadan inni dirree baasee abbadu sun risaalaa yoo'u ergaa rabbiin geessi jee isa ajaje irraa takka jechuudha. Ibaadaan inni godhaa jiru sun ergaa rabbiin ummatatti geessi jee irraa takka. Sanii jecha dhoysuu hin danda'u. Munzu amarahullah Fasda' bimaa tu'maru wa'arid anil mushrikiin. Eega Rabbi fasda' bimaa tu'maru je'een ibaadaan inni godhu tunis sanirraa takka. Waan dhoysu hin qabu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hanga Rabbiin dhoysuu isaa hayyame dhoysee da'waa godhe eega guyyaa Rabbi ol baase isaan je'e irraa wanni Nabiin dhoysu hin jiru sallallahu alaihi wasallam. Dirree baasee dalaga. وبذلك كان ينكر للمشركين وان waa hunda dirree bahee dalaguuf dirree bahee salaatuuf silaa mushriktootaaf ni mijjaawa an yata'arraduu lahu nabi kanaaf hamtuudhan isa tuquudhaaf isa ijibbaata godhuun isaaf dayla galuun isaaf labbaa galanii miidhuun isaanii ni mijjaawa dirreetti dalagaa jira idaa araaduu yoo fedhan yoo miidhuu fedhan godhuu dandayan walam yakun fi zaahiri zaahira kana hin jiru maa yaxuulu beynahum wa beyna maa yuriiduun isaanii fi waan isaan silaa nabi godhuu fedhan san wanni isaan dhoorku hin jiru egaa zaahira kana amma wanni mul'atu ta nabi miidhuurraa isaan dhoorkitu takkallee nun jirtu yoo miidhuu fedhan miidhuu dandayan maal sodaatan malee illaa maa kaana lahu waan nabii keenyaaf tahe min alhishmati walwaqaar kabajaa fi ulfina nabiin qabu hawaasa san keessatti takkitii san yoo taate malee li'annahu nama guddaadha Nama kabajaa qabu hawaasa isaa keessatti amata 40 guutuu kabajaa fi ulfinaan hawaasa isaa keessatti fixee eeganaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala amata 40 irratti isa muude nabiyyummaa. Haqiiqaa dhugaa isaa waan beekaniif ulfinaa fi kabajaa inni qabu san yoo taate malee wanni sodaatanii nabi dhiisan takka illee hin jirtu. Laakiin gaa namti namumti garaa jabaatee isa tuquu yoo tun gufuutti taate malee. Wamaa kaana li Abii Xaalibin min adhimmati wal ihtiraam. Ammas waan Abuu Xaalib qabu Maal? Irbuu, ahdii, wa'ada Abii Xaalibii fi wal ixtiraam, kabajaa inni hawaasa san keessa qabu. San yoo sodaatan malee silaa nabi tuquu ni dandayan. Dirree jira. Laakiin Abu Xaalib kanas akka godhan dhabuun ni jirti. Amma dura hin fixanne. Wahumaa jira. Abu Xaalib kan akka godhan dhabuu, kabajaa nabii sodaatu, ammallee wamaa kaanuu yakhaafuunahu, ammallee waan sodaatan, min maghabbati suu'i tasarrufaatihim, booddee yoo'aa'u khaatimaa hujii isaanii ta karaa malee dalagan booddee isii sodaatan, karaa malee yoo kanee nabii kana harkatti laan booddee waan kanaa akkam taati jechuu kanuma kanaame kanaa isaan dhoorka. Kabajaa nabii alayhi salaatu wassalaam, ammallee ulfina Abu Xaalib ummata keessa qabuu fi wamaa kaanuu yakhaafuunahu, ammallee waan sodaatan, min maghabbati tasarrufaatihim, booddee hamtuu hujii isaanii waan sodaatan yoo taate malee. Maal? Wa min ijtimaa'i banii haashimin alayhim, ammallee banii haashim nurratti wal geessee nu afoo dhaabbattee banii haashim tanaa wajji wal afaan dhaabbanna jechuu yoo sodaatan malee wani nabi dhabaniif hin jiru. Nabiin dirre jira sallallahu alaihi wasallam. Akka sahaabaan dhokatee ibaadas waan godhan dhokanii godhan sanitti hin godhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam dirree bahee dalagaa jira. Kanaaf xiqqishoo sodaatan nabitti bu'uu sallallahu alaihi wasallam. Haa ta'u immoo, illaa anna kulla dhaalika, wanni amma lakkoynu kun hundi isaatu, lam yucid lahu atharuhu almaxluub, faana barba akkaataa barbaachisaa ta'e godhuu hin dandeenye isaan biratti. Kanuma nabillee numa kabajan, Abu Xaalibillee ulfina kennaniif, ammallee booda banii Haashim tanaan wal afaan dhaabbanna jechuullee kanuma sodaatan. Akkasuma wajji immoo wanni kun lubbuu isaanii keessatti akka barbaadan, waan silaa isaan barbaadan godhuu hin dandeenye. Iz bada'u yastakiffuuna bihi, ilaal, tuffachuu seenan, wama kanaawu laaffisuu seenan. Maaliif ni beeyta? Munzu shaciruu, eega beekan irraa, laal, bi'inhiyaari kayaanihimul wathani, hundeen taabota isaanii sun diigamuu eega shakkan, sodaatan. Wanni Muhammad oofaa jiru kun bu'ura waan nuti jaarre ka taabota rabbi achitti gabbarruu san diiguu deema jechuu eega hubatan, waan duraan sossodaatan tanallee firraa dhiisaniit nabi dura dhaabbachuu seenan. Wa zacaamatihim uddiiniyya, hooggana amantii harka isaanii jiru bara akkanuma wajjin amantii hooggananii bar, amantii arabaa isaanumaa hoogganaa bar, warra kaabaa rabbi jala taa'u, saakinu beeytillaahi, warra mana rabbi saakinan beeytu, warra saakina amantiif isaanuma kala laallataa bar. Amantiif arabni warra harama jala taa'u kala laallata. Du har'aree wanni Muhammad fide tun hooggana araba hoogganu san illee nu harkaa dha'uuf deemti. Kanuma kanaafi waan silaa rabbi rabbi achitti gabbarru san illee bu'ura irraa diiguuf deemti. Da'waa nabi Muhammad dura sallallahu alaihi wasallam wanni kun dhaabbachuu hin dandeenye jechuu eega hubatan, waan dur zizzigaalanii yoo'aa'u qaqqaanfatanii nabi dhiisan san garaa jabaatanii itti deemuu eegalan jechu duuba. ومما روت لنا كتب السنة، wanni hadiisni nu odeesse kitaabni sunnaadha wasiira kitaabotiin seenalleen waan nu odeessitirra, من الأحداث، taatee takka takka, التي تشهد القرائن بأنها وقعت في هذه الفترة، taatee takka takka ta moggaan qariinan, qariinan jechuun waan moggaan beekan takka jechuun, kallattiin daliilli ittiin qaceeliin akkanatti mogguma moggoodhaan waan beekan takka jechuudha. Qariinaan kan nu beeksiftu taateen takka takka, وقعت في هذه الفترة, yeroo amma nabi cinqaa jiran kana, yeroo tana keessa taateen takka takka argamte ta nabitti qubalaatuu jaan sun, tareefu amma jenne san, Qureeshirree oga dubbiin jabaatte, kabajaa Abii Xaalibii fi sodaa warra banii Haashimii fi ulfina duraan nabii qabu sanillee lafa keessee diigamuuf deemne jechuu hoggaa garte, nabitti harka laatuu eegalteen jenne. Taateen takka takka wanni kitaabni siiraa nu hime, kitaabni hadiisallee nu hime, من الأحداث التي تشهد القرائن, taatee takka takka ta qariinaan nu beeksiftu moggaadhaan, بأنها وقعت في هذه الفترة, yeroo tana keessa argamte, wanni nabitti harka laatan sun yeroo tana keessa argamte jechuu daliilli adda addaa karran nu qaceelchuu waan takka takka asii gaditti finna. Maali sun? Anna Cuteybata ibnu Abii Lahab, Cuteybaa ilmi Abii Lahab ka ja'an, ataa yawman ilaa Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa tokko nabi dhufe. Warra daangaa dabre san, warra nabitti harka laate san, warra akka ormi baanu nabi daffare san, kana wakaraami warra sani garaa jabaate. Guyyaa tokko nabi dhufee faqaala jee bar fuula isaa dura dhaabbate, ana akfuru bi wannajmi idhaa hawaa, ani wannajmi idhaa hawaa jechuu san quraana san itti kafaree jee bar. Shuf gara jabeenya gara hedduu gara jabaadha diduu waan tokko wanni kun ka nabii hin taane itti kafaree jeen. Wabilladhii danaa fatadallaa thumma danaa fatadallaa hin jenne sanitti illee kafaree jeen. Jibriili bar wanni sun fakaana qaaba qawseyni ow adnaa, Jibriili isatti illee kafree jee, waan inni fiduu fi isallee waliinuu itti kafree jee nabii dura dhaabbate. Summa tasallata alayhi bil adhaa, nabii keenya irratti ol aane azaa isa godhuudhaan sagalee irraan qaarsee miidhaadhaaf harkatti laate. Washaqqa qamiisahu, qamisa nabii irratti baqayse, tarsaase qamisa isaa irratti. Mujrima kun, mucaan kun harka qamisa nabii irra baqayse. Watafala fi wajhi, fuula nabii keessa tufe, fuula irra tufe nabi sallallahu alaihi wasallam. Illaa anna albuzaaqa, hancufti isaa immoo, lam yaqaa alee, fuula nabi irra hin buune. Duuba rabbuma jaartii Abuu Lahab san, jaartuu Abii Lahabii mi jaartiin sun, imraatii jaartii Abii Lahab san, warri Abii Lahab maatiin guutuun maatii shari'aa dura nabi dura dhaabbatuudhaan beekamte. Duuba dullattiin dhagaa fudhattee kaabaa jala dhuftee mi aadaan arabaa dhiira dha'uun, dhiira dhagaan dha'uun bara aadaa hawaasa tokko keessa hin jiru bar silaa. Dullattiin sun san hunda cabsitee dhagaa fudhattee itti dhuftee, laakiin arguu dhabde. Mucaan kun immoo fuula irratti tufeet hancufti isaa immoo fuula nabirra bu'uu didde sallallahu alaihi wasallam. Waa haati isaa san taate fi kabiroon taane wal fakkaattiin wal barbaaddii jeje. Wal fakkaattiin wal barbaaddii jeje. Hancufti isaa lafa buute. Hoggaa mucaan kun daangaa kana dabre, darajaa kana gahe, darajaa tuffii kana gubbaa gahe. Da'aa alayhi nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, nabiin ni abaare mucaa kana duuba. Maal jeen? Allaahumma sallit alayhi kalban min kilaabik. Yaa Rabbi, gurbaa kana, gurbaa kana qooqee daangaa dabre kana, saree saroota keetirraa ta'e itti ergi yaa Rabbi jeetu. Saree hedduu qaba Rabbiin. Feetu sareen bifa leencatiin dhufti, feetu qeerransaan dhufti, feetu jeedalloon dhufti, feetu saruma taatee dhufti. Gara garaafi sareen Rabbiin namatti erguun beekamtu. Saroota keetirraa tokkotti ergi yaa Rabbi jeen. Waqad istujiiba du'aa'uhu, du'aa'iin nabiitu ni qeebalamte. Namtichi kun, jarri kun immoo cubbu malee lafa jalatti numa sodaatan duuba. Gaaf tokko fakharaja Cutayba ithra dhalika fi nafarin min Qureeshin, tuuta Qureeshii takka wajjiin naggadaa bahe. Olii gayyaa waa naggadan jiruudha, taa'uu hin dandayan. Naggadaaf bahee, falammaa nazaluu bizarqaa'a min ashaam, bakka takka zarqaa'a ta jedhan shaamirraa, isiin shaamii amma Suuriyaa jedhaniin tana, Shaam kanarraa ganda tokko zarqaa ka jedhaniin hoggaa qubatan, xaafa bihimul asadu, leenci dhufeetuma geejjiba qubatee taa'u kana. Naggaadeen tun kara yaatiimi alaa bar, namni hoteelli hin jiru, namni aluma kana muka jala qubateetuma wardiyyaas ufumaa ta'ee beeyladaa ofii uf bira kaayeetuma akkasuma qubataa bar. Naggada akkasii takka naggaddee hin nagganne. Dura abboonni keenya akkasuma naggadanii bar, harrumaaf gaala fe'anii, farda fe'anii, harree fe'anii, karas bulaadhaa bassoo isaanii jiifachaa akkana barbaabaa nagganne. Makiinaa yaabbattee asumaa phib jettee guyyaa tokkotti Finfinnee dhayxee galgala galuu dhaame bar yaa baabaa kiyya. Asumaa fiidee Dubaay dhayxee galgala deebi'uu Chaayina ee miskiina wallah. Eessa jira kun? Harree yoo fete karaa si harkan duuti. Harreenu. Bar dhiirti akkasitti jiruu tana sii dheeyde bar. Biyya dhiirti akkasii sii dheeyde gubbaa kana phib jettanii horiitan bar isin. Akkasii phib jettanii horiitan. Harree geejjibni kun qubatee geejjiba taa'u kana leenci dhufee geejjiba kanaan naannawe bar. Leenci leencumaa beek, saree san ta'uu deemaa beek. Leenci leenci dhufee hogga itti naannawe, Til halkan san faja'ala Uteyba leenci abbaa darbate wallaalu jedhan dubbiin abbaa deemtuuf ni beeka. Uteybaan kun rifate duuba. Uteybaan kun maal jedhu seen? Yaa wayla akhii yaa khasaaraa obboleessa kiyyaa wallee obboleessa gandatti hafe. Warri kun warruma intala nabii keessan ta'uun oolani. Kana kalaami. Ee jarri kun qoomiin tun qoomii sanii beek. Bar qoomiin tun qoomii laaftuu sayidati. Qoomii tana. Abu Jahli miskiya san jaarsa bobobobobo san namni irra laala bar san. Sun bar nama waan garallee qabu dhoyfatuu beeyne bar. Bar warri sharri haada biyyee warri fooyi warra kana. Abbaa ilmaa mee tokkolleen keessa hin jiru. Alaysa minkum rajulun rashiid. Namummaan tokko kan nagayaa akkamii warra kana dhabame. Awwa deeman jaartii tiyya ni hiiku kajuullee akkamii dhabame. Kan hoo kalaami. Leenci hoggana wayyaa khasaaraa obboleessa kiyyaa huwa wallaahi aakilii leenci kun na nyaatuu deema jedhu. Na nyaatuu deema jedhu. Kamaa dacaa Muhammadun alayya Muhammadiin na abaare jedhe. Qatalanii wa huwa bimakka makka taa'ee shaamitti na ajjeese jedhe. Kana kalaame. Amma beekee bar makka taa'ee shaamitti na ajjeese wa ana bishaam. Muddame duuba. Amma dura bineensi tun hin beeke beeke laakiin dubbiin namaa baate jallattee nama laaltii jedhan dubbiin abba fakkaatti. Kanuma kanaami dubbiin siif jecha baate jallattee si laalti jedhan duuba. Kanuma kanaami bineensi kun geejjiba kana tokko tuquu hin deemu bineensi. Geejjiba tokko tuquu hin deemu. Gaala tokkos harree takkas tuquu hin deemu. Ergaadha kun. Namootas kabiroo tuquu hin deemu. Leenca namni gowwoomsuu danda'u siimi kun. Amma na kabiroo dura darbitullee hin fuudhu. Siigalee waan ajaa'ibaa waan deemuuf qaba ergaa rabbiiti. Amma siigalee wamaa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa. Kara fedheen sirraa kafala. Hoggaa kana ummanninis rifatanii isaa rifate kana arganii summa ja'aluuhu beeynahum jidduu ufii kaayanii itti marsanii rafan. Itti marsee warri ummanni gaa hedduu ba namni heddummaatee deema. Nama 40 fa'aa bakka takka deema. Nama 40. Ka tokko gaala 10 oofu, ka tokko 3 oofu, ka tokko 20 oofu. Bar waan asii uunoo magaalaa gadii sanii walitti dhaabbatu ummata uf danda'e jechuu bar. Garaa jidduu uf kaanii itti marsanii rafan. Walaakin jaa al-asadu leenci dhufeet watakhaxxaahum ummata kanarraan tarkaanfatee hirribnis hirriba rabbiti min raffisillaa namni ka'uu danda'u hin jiru nama rabbi raffise namni kaasu hin jiru ummatuma kanarraan dabree fadagama ra'sahu mataa isaa ciniinee achuma hurreeyse duuba qotee biraa bineensi nyaatuufis hin deemu beeka ergaa isaa geesse kalaas achitti Uteybaan awwaalchilleen gara gore hin beeynu Allahu alam tokko kana wanni guyyaa san ta'e waminhaa maa zukira waan dubbatame nabitti harka laatuu kanarraa anna Uqbaa binu Abi Mu'eeyxi Uqbaa binu Abi Mu'eeyxi namni jedhan waxi'a alaa raqabatihi ceekuu nabirra dhaabbate ashariifa ceekuu nabii kabajamtuu san gateettii isaa wahuwa saajidun isaa sujuuda jiru hattaa kaadat ciinaahu haga ijji isaa lamaan keessaa bahuuf dhiyaattutti nabi sallallahu alaihi wasallam morma kanarra innaa dhaabbate zulmii kana harka laatuun akkana argamte ومما يدل أن طغاتهم Warri jallataan sun, mujrimni sun, kaanuu yuriiduuna qatlahu nabi ajjeesuu barbaadan jechuu wanni nu qaceelchu ammas maa rawaahu ibnu ishaaq an abdillaahi ibnu amri ibnu alcaas abdillaahi ibnu amri ibnu caas irraa ibnu ishaaq odeesse qaala hadartum gaaf tokko teessoo qureeshitin dhufe waqad ijtamacuu fi lxijri kaabaa kana jala gaadaa xiqqoo jirtu san jala wali qabamanii bakka san taa'u jiran فذكروا رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي دبتا هاسون إسان إسلام نبوما ري أما چنكين هركا إسان قبدو تنا فقالوا جان دوبا ولين جان أما ما رأينا مثل ما صبرنا عليه min amri haadha rajul wallaahi takka obsa nuti muhammad kanaaf obsine takka obsa kanaa obsinee hin beeknu nuti jedhan duuba obsa muhammadii obsine kana takkaa obsa kanaa obsinee hin beeknu. Laqad sabarnaa minhu calaa amrin cadiimin, amrii waan guddarra sabbarre, waan ulfaataa ilmi namaa obsuu hin dandeenye obsine, hedduu gurbaa kanaa obsine je'anii haasawa eegalan. Fabeeynaahum kadhaalik, isaanumaa haasawa kanatti jiru kan xumurin, iz xalaca rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallama, nabiin isaan irratti as bahe. Duuba as mul'a kaabaa kana ree namuu itti sharraka, innis xawaafuuf deema, isaan as taa'u jirani. Nabiin irratti as mul'ate. Faaqbala yamshi, deemu seeni nabi sallallahu alaihi wasallam, hattaa istalama rukna, ruknii salaammatee xawaafa eegale. Bakka dhagaan jiru san salaammatee xawaafa isaa eegale. Summa marra bihim xaa'ifan bilbeeyti, isaa beeyti xawaafu isaanirra dhufe. Isaan bakka gaadaa san jala tattaa'u jiran, bakka san achitti irra dhufe. Fagamazuuhu bibacdi ilqowli, nabi tuqan, isa waraanan. Bibacdi ilqowli, jecha gariidhan isa waraanan, asuma taanii jechaan tuqan. Duuba dubbi barmaad manni karaa keeysaa jee, nama dubbii kadhatu manni isaa karaa keessa. Gaafa dur karaa magaalaan ta'in, warra mana adiin ta'in baanaa beeku ummata rasuul san kanoo kalaame. Amma silaa manni kararraan ta'in inni hin jiru. Nama dubbii kadhatu kan mana karaa keessa ijaara, maa kana maa mana kiyyatu hixan jechuu deema. Kanoo kalaame, dubbii kadhata. Namni dubbii kadhatu kaabaa jala ta'a, nama xawaafu, nama xawaafu lakkaaftaamee ati achuma baatee bakka biroo yoo eeggatte maal qaba? Dachiin bal'oodha. Kanoo kalaame, sharrii warra kanaati asuma jarrabi. Nabi waraanan, dubbiidhaan waraanan. فعرفت ذلك في وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم، dubbii isaan nabiin ja'an san mufannaa fi aarasii fuula nabii irratti arge jedhu. Dubbiin hamtuun akkuma waraanatii beek. فلما مر بهم الثانية، لمدت طوافه قرر ديبي أمس، غمزوه بمثلها، دب مكة إسا ورانا أمس. فعرفت ذلك في وجهي، fuula sarratti beek أمس. ثم مر بهم الثالثة، طوافني تربا ميري dhiisuun hin taatu. Torbaffaa yoggaa karaa san deebi'es، فغمزوه بمثلها، tanuma akkasiitiin waraanan. Nabiin ni dhaabbate. Duuba namni yogga daangaa dabre akki gootu si dhibaa beek. Daangaa dabre, namni uf wallaale, maraate. Bar waa moromuun adda, waan tokko dura dhaabbatuun numa jira, laakiin akka nama maraatee ta'uun waan ulfaataa beek. Boo jarri fayyaa'uun qabdu. Nabiin ni dhaabbate. ثم قال jeeni: أتسمعون يا معشر قريش، dhageeysani yaa tuuta Qureeshii، أما والذي نفسي بيده، rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtutti isinii kakadha، لقد جئتكم بالذبح، dubbiin akka isin amma haasoytan kanaame, amriin an isinittiin dhufe amrii gaaga'amaati jeentu. Akka amma safaaxaa gootan kanaame jeentu, waan itti gaaga'aman murtii dubbisani dubbiin an dhufeen jee. Waan amma afaanin waa lakkafuu fi waa ju'uu fi kanaan namni irraa waa taruume jala muraa beeka. Wanni isinittiin dhufe amrii gaaga'amni keessa jiruun isinit dhufe jeentu. Amma jecha kana hoggaa dhagayan، فأخذت القوم كلمته، jechi nabii kun akkanuma isaan dhaabde. Duuba namtichi hadhaawee jechuu argan. Dubbiin tun isaan dhaabde. حتى ما منهم رجل، nam tokkolleenu isaanirraa hin taane، إلا كأنما على رأسه طائر، akka waan shimbirroon allaattiin mataa isaanii gubbaa qubattee jirtu, allaattii san akka sossoofnetti namuu akkanuma cal jee. Namni akka waan wahiin qabbaneeysanii akkasuma cal jedhanii tan akka shimbirroo matarra jirtu, shimbirroo san akka hin bararre takkaa akka isiin hin sossoone nama usee taa'u matarratti ufee eegu akkanuma kanaami calchan. حتى إن أشدهم، irra karraa isaanirraa wayyaadha, kasilaa isaan keeysaa wayyaadha، ليرفأه بأحسن ما يجد، nabii kana qabbaneeysuuf tattaaffii godhe, irra bareedaa jecha arguutin isa qabbaneeysuudhaaf tattaaffii godhe. Masii galee xiqqoo nabii qabbaneeysuuf صلى الله عليه وسلم. ويقول: انصرف، deem firraa، يا أبا القاسم، yaa abbaa Qaasim, firraa deemaa isin abbaa Qaasim. ما كنت جهولا، ati waa wallaalamaan turre, si beeyna. Kana wakaraami. Deem firraa yaa Abbaa Qaasim, deemaa firraa isin dhiisaa tana, deemaa firraa. Karraa xiqqoo wayyaa hangana jiru, kun wawuu dubbatuu hin dandeenye achumaan cal'isan duuba. Deemaa firraa Abbaa Qaasim, isin waa nama wallaalamaa mi nama beekamaadha. Akkanumaan namoonni gariin akka waan ji'u jaarsi. Deemaa firraa, deemaa firraa gariin nama keessaa hammas jedhanii kun ammoo dubbillee dubbachuu jechi nabii kun sallallahu alaihi wasallam akkuma waan isaan dhaamse itti ta'e murannoo hoggaa argan. Falammaa kaana alghadu hoggaa guyyaan boruu gaye ijtamacuu kadhaalik isaan isa ganamuu kaabaa kana bobba'anii bar waan dubbii ajaa'ibaa bakki isaan kabajaatti barbaadan bakki isaan ulfinatti barbaadan ka isaan arabni hundi isaanii itti sujuudu isaan kabaju sababaa mana kanaati duuba mana kana jalaa dhabamuu hin danda'an kabajaa mana kanaa ni qaban qalbii keessaa millaa Ibraahim irraa waa xiqqoo keessatti haftee jedhan Ibaadan biroo ta isaan godhan ammoo takka illee hin jirtu. Beeyladaa qalanii dhagaa dhiiga yoo fedhan kaabaa dhiiga dibanii foon tarrisiisanii taabota sanii nyaata jedhanii lan yanaala Allaha luhuumuhaa walaa dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwaa minkum dhiigni isin facaaftanii fi loon isin qaqqaltan foon sun rabbi biran dhaqu jee rabbiin foonii fi dhiiga maal irra kaayate jee rabbiin ka barbaadu sodaasaati jee kanaaf nama isa sodaate sodaa barbaada malee beeyladaa dhiiga facaasuu fi dhiiga qaluu akkas jeen guyyaan boru waggaa gaye ammas wal gayan kadhaalik achuma ta'an yazkuruuna amrahu waa'uma nabii haasawan haasawni magaalaa jiru waa'uma nabiiti yeroo san Awa qaallichi tokko karaa ganda keenyaa kanaan dhufe obboleessoo akkana nu godhe magaalaan hundi tanuma haasofti aboo rahima adda nu baase aboo gurbaan kun nu xiqqeesse aboo gurbaan kun akkana nu godhe sheetichi laa hawla walaa quwwata haasawni magaalaa jiru kanuma nabii kana sallallahu alaihi ammas isuma haasawuu seenan iz xalaa alayhim ammallee nabiin irratti as bahe duuba Gaa nabiinis kaabaa tana dhufa ni xawaafa asirraa bakka turre bakka nama hundaati namni irraa hafuu hin danda'u nabiin dhufe sallallahu alaihi wasallam. Hoggaa amma nabiin dhufe haasawu jiraniiyu har'a wayi ufillee qabuu hin dandeenye. Fawathabuu alayhi nabi irratti utaalan wathbata rajuli waahidin utaalcha namticha tokko akka waan rimootiin kaafamanii hundi lafaa oriiru bakka takkaa irra bu'antu akka culullee risaa wa ahaaxuu bihi itti marsan falaqad ra'aytu rajulan minhum namni tokko isaan keessaa akhadha bimajaamici ridaa'ihi bakka huccuun hogga kana uffatan walit dhuftu kana bakka kana morma nabii qabee sallallahu alaihi wasallam huccuu isaatiin nabi hudhe tokko haa jarjaraan waqaama abu bakrin duunahu abbaan bakrii lafaa ka'ee isaa wahuwa yabki isaa boowu wayaquulu ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbii allah saboo nama ajjeeftanii rabbiin kiyya allaha jechumaa jecha nama yakka tokko hin qabne rakkoo takka biyyatti hin fidiin nama nagaya qabu allaha tokkichan gabbara jechuma isaatii jecha nama ajjeeftanii lafaa ka'ee jedhu akkuma waan رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه قاف نبي موسى لفاخيا تقتلون رجلا أن يقول ربي الله نبا خلا جيفتني جدو ثم انصرفوا عنه فرا أبي بكر لفاخي نبي را أدى فجأني إرا غرغلا قال ابن عمرو عبد الله بن عمرو يكرجي فإن ذلك la'ashaddu maa ra'aytu qureeshan naaluu minhu irra jabaa waan qureeshin nabitti nabi tuyxee nabitti harka laattee guyyaa saniin arge jee duuba guyyaan irra jabaan qureeshin nabi alayhi salaatu wasalaam harkatti laatte guyyaa kanaan argee jee duuba intahaan kun qissaa ibnu isaaq irraa fuudhe inni dubbiin asitti dhume mulakhasan jechuun qulqulleessee cunfaa cunfaan isii kanaa jee wanni dheeraadha cunfuma keessaa fuudhe inni وفي رواية البخاري عن عروة بن الزبير قال سألت ابن عمرو بن العاص عبد الله بن عمرو بن العاص كان قافت أخبر أخبرني بأشد شيء صنعه المشركون بالنبي صلى الله عليه وسلم ميوان الرجبة Mushriktoonni Makkaa sun Nabi irratti dalagan. Mee waan san naa himi je'eetiin Abdallaah ibnu Amrii gaafadhe jee duuba. Qaala beeynaa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusallii fi hijri al-Ka'ba. Osoo nabiin gaadaa Kaabaa jala jirtu san odoo nabiin isii keessa salaatu jiru id aqbala Uqbaa binu Abi Mu'eyd achii as gara galee fawada'a thawbahu fi cunuqihi huccuu isaa morma nabi irra kaayee fakhanaqahu nabi hudhe khanqan shadiidan hudhiinsa jabaatu huccuma isaa mormarra kaayee nabi hudhe sallallahu alaihi wasallam. Wanni jabduun Qureeshiin nabi irra dalayde saniin an arge tana jee duuba. Abdallah ibn Amrii kana numa beeytaa mi ati? Ee Abdallah waa wallaaltu maraattu malee. Kanoo kanaami. Faaqbala Abuu Bakriin hatta akhadha bimankibeehi Abii Bakri dhufee ceekuu isaa lamaan qabee Uqbaa san wadafa'ahu ani nabii sallallahu alaihi wasallam darbee achi buuse nabirraa sallallahu alaihi wasallam. Waqaala ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbii Allah taboo nama tokko rabbiin kiyya Allaha jechuma jecha nama jeeftanii jedhu. Egaa maal jechi kun nama jeesaa jechuu. Allaha tokkichan gabbara jechuu way waan namni du'uufi. Seeruma jaahiliyyaa keessatti illee hattaa seeruma Abuu Jahlii fi Abuu Lahab itti bulan san keessatti illee nama tokko kabadii takka hin qabne ani kanin gabbaru Allaha kiyya jechuma qofaaf lubbuu namaa baaftanii jee Abuu Bakri jidduu dhaabbatee Uqbaa san darbee achi buusee akkasitti nabii keenya baasee jeetu. Akkana wanni jabduun guyyaa san nabi irra dalagamee taanu taamma Qureeshiin hoggaa hadhooyte nabitti harka laatuu eegalte tanaan nabii keenya mudate sallallahu alaihi wasallam. وفي حديث أسماء خيست مالت جرا فأتى الصريخ إلى أبي بكر Namtichi iyyu nabitti dhufe, Abii Bakritti dhufe jee. Faqaala adrik saahibaka, aboo saahiba kan kee dhaqqabi, saahiba kan kee ajjeesanii jee tokko ka iyyu. Rabbi nama fedhe sii wakkalaa beeka. Iyya Abii Bakritti dhufe. Fakharaja min cindina Abii Bakri nu biraa baye. Wa alayhi ghadaa'iru arba'a. Dhawa afuri jira mataa sarra mataa gurguddisanii dhawan san garteemi mataa akkasii qaba Abi Bakrii dhawa afuri jira mataa sarra akka mataa dubartii san fakharaja wa huwa yaquulu ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbii Allah aboo nama tokko hin ijjeeftanii rabbiin kiyya Allah jechumaa jecha je'ee lallabaa dhufe Waaqbaluu calaa Abii Bakri irra gara galan amma. Hoggaa Abii gama Abii Bakri gara galanii nabi dhiisan amma. Nabi dhiisanii alayhi salaatu wassalaam Abii Bakri irratti gara galan. Faraja'a ilaynaa Abii Bakri nutti as deebi'e. Laa namassu shay'an min gadaa'irihi dhawaa san dhawaa mataa isaa san takkallee harkaan hin tuynu illaa raja'a ma'anaa Abii Bakri nu wajji as deebi'u malee. Dhaynee Abbaa Bakrii rakkoo san furee xiqqisho sodaatanii innis Abuu Bakris gosa guddoo qaba. Yoodhaaf dubbiin asii achi dabarte gosaan wal seenaa Qureeshiin uf eeggataa miidhuu feeti malee akka gosti wal seentee Muhammad milkaa'uus hin feetu duuba. Yoo gosti wal seente Muhammad magaalaa argatee waan ji'u sodaatan duuba. Kanuma kanaami uf eeggataati waa miidhan. Hoggaa Abii Bakri jaarsi guddaan kun dhufee jidduu seene sodaatanii ifirraa dhaaban. Miidhaan as geesse nabitti illee hanga harka laatuu geesse sallallahu alaihi wasallam. Maaltu dhufe jidduma tanatti amma? Jidduma amriin hadhaawaa amriin takka hoggaa jabaatte laaftetu. Inna ma'al usri yusraa. Amriin takka hoggaa buloonni micciiramee daangaa isaa dabre takkaa ni caba takkaa furmaata tokko dhufa. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allah. Waan takka yoggaa namni hisaaba irra jabeesse ati wanni beekuu qabdu amrii tana hunda harkaa qabu eenyu Allah harkaa qaba yoggaa amriin takka akka ilma namatti jabaatte kalaas wanni tun furmaata hin qabdu ati jette rabbiin uf biraa furmaata fida duuba. Dhiibbaan gariin ammoo sirratti dalaydi deebitee duuba. Waan dhiibbaa gootu kana yoo laalaan deemne, wanni kun ati hin agartu malee harka birootiin sirratti dalaydi wanni kun. Dhiibban amma isaan hammeeysanii darajaa nabitti harka laatan gayan tun rakkoo biroo uumuu deemti beeki. Deeggar deeggartoota nabii heddummeeysuu deemti duuba. Akkanuma akkanaafi akkas uumti. Maaltu argame amma jidduu kana? Islaam Hamzaan islaamawuutu dhufe amma duuba. Hamzaa binu Abii Xaalib, adeerri nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam, leenca asadul islaam jedhaniin duuba. Namuu maaragii qabaa beek. Asadul islaam jedhaniin duuba, leenca islaamaa jedhaniin. Hamzaan islaamawuu dhufe. Sababaan maali? Khilaala haadha aljawwi almulabbad, hawaa qilleensa dukkanaawa, hawaa kanaan waan namaa olii kanaan hawaa jedhaniini, hawaa dukkanaawaa kana, bighuyuumi zulmi, duumeysa zulmiitiin ka dukkanaawe akkasi fakkeessee bar. Akka duumeysi dachii dukkaneessu zulmiin dachii dukkaneessite. Duumeysa zulmiidhaa, ka miidhaadhaa, ka roorroodhaa, ka dachii dukkaneessi kana, wal cudwaan, ka xilaatummaadhaa kana, duumeysa dukkanaawee namni ijaan lafa arguu dadhabe kana keessa, zahara, mul'ate, barqun, ifaan, biliqiin roobaa sun maal jeniini, hangaasuun, hangaasuun argamte, adaa xariiqa, ta karaa ibsite. Yaa duumeysuma nama tokko karoomni marsee hagooge, hangaasuu mootummaa ta'e gootee keessa waan haa gootee jejee bar. Namtichi roobni qabee karatti ifaan hin jiru, qabame, dukkanti lafa qabde. Hoggaa hangaasuun tun filik jette karaa achi ni arga, hanga arge san deema. Ammas filiqii lamaanii erga eeggata. Akkanuma kanaami hangaasuu mootummaa ta'e goote keessa waan haa goote jee. Hangaasutu duumessa hamaa san keessa hangaasuun filik jettu as baate, adaa xariiqa, ta karaa ibsite. Maali sun? Huwa islaamu Hamzaa binu Abdulmuxalib. Kanuma dachiin akkasitti dukkanooyte fakkaatu, dubbiin jabaatte, nabii geesse, nabittu harka laatame je'amee sodaatame, dukkanuma hamtuu zulmii san keessa ifaan as bahe. Ifaan sun maali? Islaamawuu Hamzaa binu Abdulmuxalib. Aslama fi awaakhiri sana saadisa min annubuwwa, nabiyyumma irraa bara jahaffaa gama boodaa, nabiin ergame bara jahaffaa gama boodatti islaamame. Wal aglabu annahu aslama fi shahri Zilhijja. Irra jireessi warri seenaa galmeessu baatii Zulhijjaa keessa bara jahaffaa gama boodaa Hamzaan islaamame. Maali sababaan? Eegigaa, dhiibban hamtuun akka malee nama goonsiin jee. Sababaan islaamawuusaa, Abaa Jahlitu marra birasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, nabii keenyarra dabre guyyaa tokko, inda Safaa, gaara Safaa jedhan kana biratti. Hoggaa bira dabre, fa'aazaahu, nabi azaa godhetu jechaan, wanaala minhu, jecha hamaa nabi tuqetu. Wa rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, nabiin keenya, saakituun laa yukallimuhu, cal jee, waa takka hin deebifneef duuba. Wa idhaa khaaxabahumul jaahiluuna qaaluu salaama. Namni kun adeera nabiiti sallallahu alaihi wasallam, adeera guddaa kabajaa wallaalee ilma adeera ta'uuf arrabsu. Nabiin sallallahu alaihi wasallam darajuma isaatiifu qur'aanuma Rabbi isa buusee jechaa'u adeera kanaa deebisaa ittiin kennine, cal jalaa jee. Yoggaa inni cal'ise, summa darabahu Abu Jahlin bihajarin fi ra'sihi. Maa cal'ifteenis bar dilumaa beek bar. Mee ati ilaali, maa cal'isuunis rakko, zamana cal'isuunis fitnaa taatu jiraa beek. Maa cal'isee yoo dubbate maal jee jee namtichi? Dubbannaan bubbee taane, cal'ifnaan buqqee taane jee jee. Garuu garaabe dubbannaanis bubbee taate, cal'ifnaanis buqqee taate. Mee nama si jalaa cal'ise biruma dabarta, cal'isuunis tuffii fakkaata, cal'isuunis si miidha ammas deebi'ee. Summa darabahu, nabi dhawe sallallahu alaihi wasallam, bihajarin, dhagaa fudhatee mataa nabii keessa dha'ee, fashajjahu, mataa madeesse. Hattaa nazafa minhu damu, hanga dhiigni irraa bu'utti duba. Amma jaarsa guddaadha kun. Dhiigni hanga nabi irraa bu'u sallallahu alaihi wasallam. Summa insarafa anhu ilaa naadii Qureeshin. Nabi dhaweet hawaa takka akka nama waa balleessee itti hin fakkaanne bakka hora Qureeshin teessutti Boonaadha achi dhaqetu kaabaa bira. Fajalasa maahum, dhaqee taa'e. وكانت مولاة لعبد الله بن جدعان، gabrittiin Abdallah ibn Judcaanaa takka في مسكن لها, manasii keessa jirti, gaara Safaa bira, على الصفا. ترى ذلك, waan inni nabi irra dalage kana ijisiitiin garte duuba. Gabrittiin tun manuma jirti, waan Abu Jahal nabi irra dalage kana ijisiitiin agarte. وأقبل حمزة من القنص, Hamzaan al'oola irraa dhufe, bineensa al'oola, bineensa adamsa, bineensa adamsanii jiraatan sanirraa. Hamzaan xiyya isaa hidhatee dhufe. متوشحا قوسه, xiyya isaatii fi gooboo waan xiyyaan darban san fannifatee hoggachi as bahe. Gabrittiin tun agarte duuba. فأخبرته المولاة بما رأت من أبي جهل. يا حمزة, waanuma Abii Jahal Muhammad irra dalage ijatiyyaan irreefun tana argee, akkana godhee, akkana godhe jettee himte gabrittiin tun. Tanas bar waa islaama si rabbumaa kaasee beek. Hogga fedhe abba silaa nabiin ni uun himatu beek, صلى الله عليه وسلم. Gabrittuma tana rabbi kaase du. فغضب حمزة, ندلني. وكان أعز فتى في قريش, irra jabaa dargaggeessaa Qureeshii keessatti duuba beekamaa, ni beekan isaan hundinuu. Ammallee irra kabajamaa namaati, irra jabaa. وأشده شكيمة, roorroo jibbuu keessatti irra jabaa isaaniiti. Roorroon fudhatu abadan Hamzaan. Shakiimaa jechuun الإباء والأنفة jedhaniin, roorroo diduu, cubbuu fudhatuu diduu. Hoggaa isiin itti himte itti dhagayame. فخرج يسعى, deemaa dhufe. لم يقف لأحد, nam tokkoof illee dhaabbatelee namallee hin dubbifne, nam tokkoof illee hin dhaabbanne. معدا لأبي جهل iif qophaawee deema. إذ لقيه, yoo isa qunname, أن يوقع به, balaa takka isa buusuuf deema. Har'a harka dubbiin harki harka harka harkaa baasa jedhan. Hoggaa dubbiin hadhoyte gandi keenya kiju harka harkaa baasa jedhan. Kana wakalaami arraba arrabaa baasa, harka harkaa baasa. فلما دخل المسجد, hogga seene, قام على رأسه, gubbaa mataa Abu Jahl irra dhaabbate. Nabi arrabsees, waan inni arrabsees nabittiin himtee jirti. فقال له يا مصفر يا مصفر إسته, jedhu. Dubbiin xiqqoon ulfaatillee, yaa ka eegee adiidhaa jeetu. Eegeen gaa dubbi birooti beek. تشتم ابن أخي, inumaa bakka rabbi siin gaye ilma obboleeysa kiyya arrabsitaa jeetu. Bakka rabbi siin gaye. وأنا على دينه, anuu amantiisarran jira, amanee wama feete fidi jedhu. Shoof akka dubbiin nama gootu, akka dhiibdee dhiibdee waan biroo nama fiddatu. Kana kanaami namittiin maraataa ufiin haasawaa deemu, ka ufiifuu dhaabbatee kanuma waa haasawu, harkaan isa akkana jiru, ilmoo qabattee deemti. Yaa namaana, akuma hahaasoyta, dhaguma kanaan ilmoo tiyyanarraan dhawin jette jedhu. Namtichi kun amma dhagas quban qabu, bahara biroo jiraa inni tu. Akuma hahaasoyta, dhaguma kanaan ilmoo tiyyanarraan dhawin. Hogguma kana dhagaa arge win dhagaa fuudhee. Gisee garii akkas taanii beeki baabaa keessa. Anuu amantiisarran jiraa jeentu. وأنا على دينه hoggaa jee, ثم ضربه بالقوس, waan wannan darbatan san, xiyyaan darbatan san harkaa fudhateetuma jaarsa mata cabse duuba. خلاص, harka harkaa baasa. Dubbiin hadhooyte amma duuba. Dheefa goda gaye, dheefni goda gaye, sumatti as deebi'atu. Jaarsa mata فشجه شجة منكرة, madeeysinsa jaba ulfaataa jaarsa fottoyse, mataa baqayse. Oho, فثار رجال من بني مخزوم حي أبي جهل, gosti أبي جهل lafaa horiit. وثار بنو هاشم, gosti Hamzaa بنو هاشم lafaa horiit. خلاص, ibiddi shidame. Yaa boo, namni badaan kun aqliin. فقال أبو جهل دعوا أبا عمارة, dhiisa abbaa Umaaraa, Hamzaadha beek, dhiisa, tokkotti hin bu'inaa, dhuga qaba, anaatu ilma isaa arrabse, anaan yakke malee isaa miije. Jaarsi bar gosti wal seennan Muhammad milkaawee ta dheefu jira beek. Bar jaarsa kanaati amma khayriif jenseen yoo gosti tun lama walin buute Muhammad bakka harkate jechuu duuba. Kabala san haxaawwateetuma bakka dhawame san, dhiisa, dhiisa abbaa Umaaraa, فإني سببت ابن أخيه سبا قبيحا, anaatu arraba hama Ilma obboleessa isaa arrabse dhugaa butame foontu bute dhugaa qaba dhiisaa jeetu. Ummanni achuma gad dacha'e. Jaarsi wanni sodaatanii beektaati. Ee jaarsa khaxaraa jaarsi gowwa fakkaata malee bara. Gosti lamaan waliin bu'uun Muhammaduu milkaa'uu taa'a duuba. Akkanuma kanaami bakka harkata jechuudha. Waan kana ta'eef dubbii dhaamse wakaana islaamu Hamza awwal al-amri anafata rajulin Hamzaan guyyaa dura islaamawe. Jibbanna roorroo ta namni roorroo jibbuutu islaameyse. Abaa an yuhaana mawlaahu ilmi isaa xiqqaatuu tana jibbe. Tanaatu ceer wama feete fidi anuu amantii sarran jiraa jee hogga jiru sana amma aara fi lolaatu akkas jechisiise. Summa sharaha Allahu sadrahu Rabbiin qoma isaa islaamummaa bal'ise fastamzaka bilcurwati lwuthqa haada cinna hin qabne islaamummaa ba'ate wa'tazza bihi lmuslimuuna ayyama muslimtoonni ittiin boonan itti booninsa jabaa jeetu akka waan oksijiina isaanii du'aa deemu oksijiinni itti kaayamee sababa Hamzaan islaamawuutiin oksijiinni itti kaayame ummata san ta'u. As booda ka ajaa'ibaatu islaamawuu ta'a kana darsii itti aantu laalla yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. Subhaanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an laa